jirra jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqayyo baga nagaa keessan taatanii baga nagaadhaan gara chaayinaal keenyaa dhuftanii jirtu ani jira dhugaa rabbii warri mana kana faaraa taatanii subscribe like godhaatii maatii nuuf ta'aatii nutti dabalamaa isiniin jedha har'a haasaa tokko haasaa waliin waxiisuun abiddeenis toshina jechuudha har'a maal waxuuf jedha warroon akka kiyya dhiigan qabne jechuudha dhiigan qabne waan ani amma hojjechuuf jedhu kana hojjetadha soos bollaaltanii fotoon taane hojjetadha dhiiga isinii deebisa jechuudha na anama fakkeenyaa fi dhiigan qabu jechuudha dhugaa dubbachuun mana yaalaallee dhaqee dhiigan qabdu naan jedhanii turan jechuudha na wanta nama hojjedhu kun immoo dhiiga deebisa jechuudha isinis beektu biyyatti jijimbi lafaatti dabaleetan urgeessee jechuufanii maaliidhaan yoo jettanii qaransini kunootetu ani kukkutadhe ka'ee daakkadheen ka'ee maashiniidhaan jechuudha faqaadhaan faqe sababiinsa akka inni bishaan godhatu dheetan ani bishaan isaa silan barbaadee jiruuf jechuudha soo ejjetadhaatii nyaadhaayyuu gola maadaamii keessa jira waan ta'eef amma yeroo baay'ee dhimma nyaataan qabu jechuudha dhimmuma isaan qabu dhugaa isinitti muufi nyaadhee dhiisee naan baggaroo jechuudha soo garuu boodarra simmiidhaa jechuudha nyachi shunkurtii fi wanta walitti tumachaa jiraanii jijimbilaan qullubbii achirra kaawwadheera waxuudhaaf jechuudha maaliif yoo amma ofii qabdan malee booda baay'ee simmiidha dhugaa dubbachuu fi nuti immoo amma jireenya keenya keessatti dhimma nyaataa qoonqoo keenyaan qabnu jechuudha dhimma hojii malee anamma kasi nyaadhee dhiisee dhimma isaan qabun beela ullee waan ta'eef soo inni kun immoo booda maal nu godha nu miidhaa dhiiga keenya nu jalaa fixaa deemaa jechuudha na ani kun dhiiga deebisadhanii miidiyaa irratti argeetanii deemee suuqiidhaa bitadhe jechuudha dhugaa fi kiyya deemeetanii suuqiidhaa bitadhee waxachuufani amma jechuudha biddeen illee toshadha manuma keessatti toshachuu waan ta'eef duqeettidhuma maadaamii toshattu wanti fagoo nama deemsisu hin jiru soo yeroo baay'ee ofii keenya isaatii kennu nyaata ofii keenya hojjetachuutti dhimma qabu kan qabnu hansaanii hin ejjenna malee an keenya irraa dhimma hin qabnu baay'een keenya amma kaan dhukkubsa ijoolleen biyya arabaa jiran baazawwee fayyaadha kan jedhan hin jiru kaan kalaalitii kaan dhiigan qabanii kaan onnee kaan dudde maaliidhaan dhukkubsatu soo otoo nyaata keenya seeraan nyaanna ta'ee amma kana nu dhukkubsachiisu jechuudha ofii kiyya irratti waan hin argeeffanne dhimma isaan qabu jechuudha qurseesoo nyaachuu dhiisee misaas nyaachuu dhiisee booda sa'aatii 10 nyaadha soo garuu booda nama miidhaa deema dhiiga nama jalaa fixaa deema nama dhiiga tokkitti hin qabu jechuudha soo kanaafuu nyaatan keessan nyaadhaa jireenyi isin egaa duraa balleessitanii booda gaafa dhukkubsattanii gaafa miidhamtanii deebisuun nutti ulfaata jechuudha deebisuun namatti ulfaata soo ani kanaan dura waggaa tokkoof ji'a 3 wayii miidhameen ture miidhamnani yeroo sana miidhamee hojiidhaan illee nyaataan illee amma garuu yeroon firii ta'ee nyaatallee hojjetadhee nyaachuu danda'u hin dadhabe jechuudha hojiillee hojjechuu dadhabe soo yeroo humna qabdutti yeroo saatii dura jireenya keetii miite deebitee gaafa jireenyi sii galee haalli sii galee akkaataatti hojjettu sii galu sirreessuun sitti ulfaata jechuudha baay'ee kanaafuu of eeggadhaa ijoollee mana maadaam keessa jirtanii nyaata keessan seeraan qopheeffadhaa yoo nuti ofii yaadne malee namni nuu yaadu hin jiru obboloota koo dhugaa siditti hima jechuudha har'a waan baay'ee na kaffa'ee jireenya kun jeeqe tokkoon sinitti hima siniifis barnoota sinii ta'a waan irraa barattu jechuudha soo kanaafuu amma dhumaatti na ilaalaa walii waxaa haasofnaa biddeen illee walumaan toshinaanii walumaan nyaanna amma dhuma isaatti kanaafuu ofiin gatiinaayi kunoo nama qollaa hadheetan jira jechuudha kuni nachi shunkurtii qullubbii qimamiitti daddabaleeraanii amma wanti kun itti naqadha argitanii qareessanii ani baay'een faqaffa jechuudha kunoo lalaala seenaa keessattuu baay'ee dhiiga ba'ee jira jechuudha akka inni dhiiga ba'u waan hin barbaadeetanii akka kanatti faqaffaqanii jechuudha warri kaan immoo kukkutamaasa jaalachuu dandeessu jechuudha akka dinnichaatti garuu warri dhiiga isaa barbaadanii
akka kanatti sin fayyadaa jechuudha. Akka kanatti godhadhaati. Bishaan siibaa booda dhiigasaa dhudduu jechuudha. Ana amma qoqqoollaaqeetti naqadheetan dhufe jechuudha. Asitti immoo qaaraan kukkutadha. Qaaraan baay'ee mi'eessa waan ta'eef kanaafuu of hin dagatinaa. Warroonni mana maadaamii dhuma keessa teessaniis akkatti hojjetattan dhabdan jirtu. Mana maadaamii tokko keessa nyaanni hin jiru jechuudha. Nyaanni hin jiru. So warra akkasii waaqayyoo obsasaa isiniif haa kennu. Garuu hamma isinii danda'ame hojjetadhaati nyaadhaa. Dhugaa isiniin jedha jechuudha. Booda gaafa dhukkubsattan gaafa waa taatanii durayyuu shaamarri biyya ramaa sammuu qabdu nuun jedhu waan ta'eef sammuu dhabduu nagaa keessanitti illee fayyaa keessanitti illee deebi'uun isinitti ulfaata. Gaafa jireenya isinii gale jireenya keessan isa dura miitan sirreeffachuun isinitti ulfaata waan ta'eef kanaafuu of hin dagatinaa. Obboleessaa taana obboleettiidha taana maatiidha taana eenyu taana too jennuuti jireenya keenya miina waan ta'eef jireenya keessan hin miidhina. Har'a waan tokko isinitti godonyaa tokko qaba jechuudha. Waggaa sadaffaa taa'aa jirra si wajjiniin jechuudha. Godonyaan suni guyyaa tokko jechuudha. Guyyaa tokko dogoggortee nama ofii isheetiif jiraatee miti jechuudha. Dhugaa isinitti hima jechuudha. Waan biraa miti indaanqoo tokko hin qabdu jechuudha. Garuu waggaa baay'ee jette biyya Dubaay kana keessa indaanqoo tokko itti hin qabdu. Nama maatii ishee fi firoota isheetti jiraattudha jechuudha. Ji'a eeddee nama maatii isheetiif firoota isheetiif jiraattudha. So garuu nan gorsan ture. Lakki dhiisii guyyaa tokko miidhamtaa. Warroonni amma sirraa fayyadaman kuni boru gaafati rakkatte namni galagalee silaalu hin jiru. Jireenya mataa kee jiraadhu. Biyya namaa keessatti naftu boru biyya keetti galta waan ta'eef jedhee nan gorsan ture yeroo baay'ee. Inna abbaan qabdu mucaan gafaati turte. Mucaan gafaati ani jedhe. Adaraatu na harka jira adaraa abbaa koo. Obbolaa kun natti kennee deemee abbaan koo jetti jechuudha. Guyyaa hundumaaf jiraatti na. Dheengadda kana jechuudha. Damoosa isheen fudhannee birrii fideedhanii cinqaa jiru jechuudha. So baay'ee cannaqamte baay'ee an harkallee jiru damoosni kiyyaa waan erginu dhabne jechuudha. Baay'ee cannaqamte nuti baay'een gibbii keessa jirra jechuudha. Garuu isheen namni isheen itti sixxu akka garaashitti ana qofadha jechuudha. Anis isheetti baay'ee siqaa rakkoo isheef beekaa rakkoo kuyyaa beetti. Imboosi turte baay'ee cinqanii jechoota jedhanii baay'ee boosi turte. Inna sagalee qabaniif jechuudha. Nan cannaqinaa birrii gaafa fudhadhen sinii erga maalooyyuu jette. Ani sammuu dhabuu fi nan cannaqinaa jetteen jenna maal jedhanii ni beektanii deebisanii. Durayyuu shaamarri biyya Arabaa sammuu qabdiyyuu sammuu dhaba jettaayii jedhanii. Dhugaa isiniin jedha jechuudha. Durayyuu shaamarri biyya Arabaa jirtu sammuu qabdiyyuu sammuu dhaba jettamooyyuu jedhanii. So gaafa sagalee sana dhaggeeffadhu jechuudha. Mucaa sana caalaatti anatu bu'e. Dhugaa isinitti hima jechuudha. Dhugaa waaqayyoo baay'ee natti dhaga'ame. Maaliif mucaan kun tokkoffaa irratti nama waggaa amma kana guyyaa tokko andaan qoqqottee lamaa hin bitannee hin qabaannedha jechuudha. Nama maatii ishee obbolaa ishee firoota isheetiif jiraattu. So garuu utuma isheen akkatti isaaniif jiraattuuti deebisanii gaafa akkas jedhanii baay'een gaddi. Baay'ee natti dhaga'ame. Maal isiniin jechuu barbaadeen obboloota koo. Barri isinitti namaa jiraattan ingaafii keessan jiraadha. Hagabuu keessan taatanii marmaan keessan hidhattanii otoo beeloftanii otoo dhukkubsattanii shaamarran biyya Arabaa jechuudha. Ishee ofii ishee beeloftee horma nyaachiftudha. Ishee ofii ishee yuunifoormii birrii 10dhaan deemtee hormatti suufiififtudha. Dhugaa isinitti hima jechuudha. Ishee ofii ishee lafa bultee biyya firaashiirra sireerra nama ciibsitudha. Ofii ishee shinti beetii kushiinaa keessa bultee jechuudha. Otoon baratiin ishee biyyaa baatee isa kan barsiiste abbaa digirii dippiloomaa gootudha shaamarran biyya Arabaa. Garuu galanni fi maali dhabeettanii deebistanii maraatu sammuun qabdu shaamarran biyya Arabaa malee faayidaa tokko hin qabdu jechuudha. So baay'ee natti dhaga'ame dhugaa dubbachuuf mucaa kana bichaa miti walitti qabanii isheen shaamarra achi jirtu durayyuu sammuu qabdii jedhani bar. So gaafa otoo namaa jiraattuuti warra itti jiraattu sun deebisanii akkasiin jedhan maaltu sitti dhaga'ama. Ati garuu asii agabuu bulteet nyaata isaas hin qaqqabu hojii namaan jedhateet qonqoo kee lafatti duubatti hambisteet hirriba kee duubatti hambisteet
otoo dhukkubsattu mudhii kee mar'immaan kee hidhatte gola namaa keessa fiiddee isaanii achi taata. Warratti isaanii taatu immoo gaafatti guyyaa tokko rakkatti dogoggorte deebisanii jechaan si madeessu. Yeroo tokko beektanii shamarran keenya kan lubbuu isaanii baasan rakkataniitu edaan jedhee ani gaafsan jechuudha. Dheengadda maalan jedheeni yeroo baay'ee ammanii TikTok irratti namoota baay'ee yeroon argu namaaf jettanii lubbuu keessan baastuu hin jedhan ture. Soo garuu edaa warri isaanii lubbuu isaanii baasan rakkataniitu beekaa. Dhugaa isiniin jedha jechuudha. Gaafa asii cinqatii warri kaleessa isaaniif jiraatan jechoota akkasiitiin gaafa madeessanii as ilaalanii achi ilaalanii cufaa dukkana gaafatti ta'u lubbuu isaanii balleessuu meda. Dhugaa baay'ee natti dhaga'ame. Baay'ee isaanii otoo namaaf jiraatanii mar'immaan isaanii hidhatanii dugda isaanii hidhatanii fooqee irraa of ajjeesanii qoricha dhuganii of ajjeesanii otoo dachee kanarratti sin boqotiin lubbuun isaanii abiddatti darbite jechuudha. Gubiirraan gubiitti darbanii. Soo kanaafuu barri isin namaaf jiraattan hin ga'a. Ofii keessan jiraadhaa. Ofiin dagatiinaa. Waan qabdan walitti guduunfadhaa. Mana ijaarradhaa. Lafa bitadhaa. Handaanqoo tokko bitadhaati lafa kaawwadhaa. Kalaas waan tokko sitti mu'aadhu. Ati gaafa asii galtu maatiin kellee akka ijoollee warra obbolaa keessaan bira jiranitti sin jaalatanii dhugaan siin jedha jechuudha. Otoo ati isaan biratti rakkatte obbolaa kee warra qe'ee jiranii fi ati ishee biyya Arabaatii galte too wal bukkeetti rakkatanii si caalatti isaaniin irra gargaaru. So isaan irraa baatee jireenya argitee deebitee sirraa fayyadamaa turanii utuma harka duwwaa ati galtee dhiiratti fixxee dhufte siin jedhu warrumatti irraa fayyadamaa turte warrumarraa fayyadamaa turte. Warri birri kumni 20 isaanitti xinnaata 30 isaanitti xirnaatatte birri maraxxee fi ergitutu gaafati galtee kaardii birrii 5 dhabde shinkoo 5tti sii guutuu dida jechuudha. So kanaafuu namaaf hin jiraatina. Ofii keessan jiraadhaa. Hojjetadhaa nyaadhaa. Rafaa hirriba nagaa. Kalaas jireenya keessan gadi dhaabbadhaati galaa gaafa galtee firii kooti jettaa bar. Gaafa galtee firii koo jetta. Asiyaati nama dhaabachaa obboleetti barsiisaa haadha abbaa maal jecha jireenya kee waggaa 7-8 harka kee duwwaa gaafa gootu galtees homaan qabdu homaan godhanne kaayyoon qabdu laalee amma gaafa asii galtellee bultiidhuma dhaabbachuuf gaa'eluma dhaabbachuu yoo jette namni si filata beeki. Ishee waggaa hamma kanaatti teessee harka duwwaa dhufte siin jedha. Nama kaayyoon qabne taata bar. Dubartii kaayyoon qabne taata namni dhiirri iyyuu sin fedhu beeki. So biyyaa bahuun kee dheengadda tokko viidiyoo waa'ee jaalalaa irratti jedhee ofii keessan jiraadhaa jedheeni koomentii karaa TikTokii baay'een namoota ani waggaa amma kanaa jedhe homaan qabu jedha. So maal fayyada reeddoo maan qabdu ta'e maa teessa biyya namaa keessa obboleettii koo yookiin heerumte abbaa manaa gaariin qabdu dhaltee ilmoo gaariin qabdu birrii harka keerraa hin qabdu dafqa keetti namne humna keetti namne biyya Arabaa keessatti otoo hojjettuu dhukkubsattuu kalee dhabduu dudda dhabduu onnee dhabduu dhiiga dhabduu taate sammuu dhabduu taate garuu homaan qabdu taana maal fayyadare galtee biyya kee keessaa biddeen haadha kee tola nyaachuu si wayya bar. Hiriyaan kee isheenatti gattee biraa baate heerumtee abbaa manaa gaarii godhattee ilmoo godhattee maqaa jijjiiramtee abbaa abaluu haadha abaluuti waamamti bar. Ati garuu gaafa biraa baate jedheen jijjiirama jette baate. As geessee somaan fayyadu hojjettee namaaf ofii kee duwwaa taana maal fayyadu? Maanni faayidaan? Birreen qabdu, ilmoon qabdu, gaa'ilaan qabdu, jaalalleedhuma gaariirreen qabdu maal fayyada? Biddeen armee keessatti teessee tola nyaattu si wayyaa bara. Biyya namaa keessatti umurii kee fixuurra hojjettee namaaf sarakkabaa namaaf jiraachaa deemte booda gaafa galtu maaltu sitti dhaga'ama? Hiriyaan kee isheen ati nan ejjetadhatte biraa baate barree heerumte ilmoo godhatte haadha ilmoo taate haadha ilmoo 2 3 4 5 taate. So ati immoo hojjetan qabeenyaadhaan ishee caalee boruu dhufatte biraa baate waan ta'eef harka kee duwwaa gaafa deebitee galtu waan baay'ee sitti dhaga'ama. Ofiif jiraadhu kalaas namaaf hin jiraatin namaaf hin ta'in namaaf hin dhaabbatin bara kee hundumaa. Maaliif namaan ta'in gaafa siin jedhu akkasumatti osoo hin taane akka ati namaaf dhaabbattu akka qaba jechuudha. So gaafan jechoota kalee dheengadda mucaa kanaan jedhan argachuudha. Garaadhumatu qaxxeedheen achitti aanaan dhugaa rabbii namaaf ta'uudhaa fi garaadhumatu si cita jechuudha. Kanaafuu ofii keessanii jiraadhaa nyaadhaa waan argattan dhugaa hamma isinitti hin dhaga'amu baazawee amma isinitti hin dhaga'amu. Gaafa lafa teessanii hojiirraa baatanii lafa teessan guyyaa 2-3 dandeessanii lafaan kaatan dhukkubni dadhabbiin gaafa sana isinitti dhaga'ama jechuudha. So har'a of kunuunsaa of qabadhaa nyaadhaa waan argattan dhugaa.
inkooriina biraan darbiina sin fayyada jechuudha. Ana moofii kiyya irratti waan baay'een arge waan baay'ee duratti gaani mana waggaa tokkoof ji'a 3 sana keessa jedhee xiqqashuutti biyyaa bahe guddoo miti akka ammaa jechuudha. So yeroo sana humna ijoollummaan qabas nyaadhas hin jedhu nan dhugas hin jedhu dhimma isaan qabu hojii malee jechuudha. Amma garuu akkaataatti hojjetanillee gaafan toora gashee naa galu nyaatallee yeroon tirfee argadhee nyaadhu nyaachuu hin danda'u amma jechuudha. Ruubii ishii danda'e nyaadhu dhugaan isinitti himu hojii guddaa amma danda'een jedhu maaliif jireenya ijoollummaa keessa dhaabadheen otoo hin beekin humna ijoollummaadhaan bajabbaje balleessi amma sirreessuun baay'ee natti ulfaate. Jireenya ammati balleessite booda sirreessuun baay'ee sitti ulfaata. Kanaafuu of eeggadhaa, nageenya keessan eeggadhaa, dhiinni keessan asitti si keessaan dhumin. Gaafa galtan immoo kana caalaatti miidhamtu waan ta'eef of eeggadhaa. Keessumaa namaaf jiraachuu irraa of qusadhaa. Ofiif jiraadhaa. Baay'een keenya amma ofiif jiraachuu irra namaaf jiraanna. Ofii keenya of dursachuu irra nama of dursisiifna. Kanatti miidhamna bar. Nama nuti jarra kaawwannee isaaf jiraachaa turreetu gaafa boodarra gahee nu miidhu lubbuu keenya miidhuutti deemna nun immoo. Kanaafuu ija keessan namarraa kaasa ofii kee jabduu ta'e ofii kee jiraadhu. Yoo ofii kee jiraatte namaaf jiraachuu dandeessa obboleettii koo. Yoo ofii kee of jaalatte nama jaalatta. Ofirra darbitee ofii kee miitee namaaf jiraachuun booda si miidha jechuudha. So kanaafuu haatiyyuu gaafa ilmoo deessu abidda ilmoo ishiirraa dura buuste otoo hin taane ofirraa buustee kaatatti ilmoo ishiirraa deebistee buusti. So nuti immoo kana otoo beennuuti ofii keenya lafatti of kuffinnee namaaf jiraachuutti finna shaamarran biyya arabaa kanatu nu ajjeesa jechuudha. Ofii keenya miidhamtuu dhukkubsachuu taanee too jirruuti namaaf jiraachuutti finna inni kun immoo nu miidha jechuudha. Kanaafuu of eeggadhaa nyaata keessanis nyaadhaa ofiif jiraadhaa hin miidhaminaa isiniin jedha obboloota koo. Waxiin keenya bishaachaa jira biddeenallee walumaan tooshina waan ta'eef na waliin turaashi.